Harka fune dawwattoota keenya kun qophii roga dubbiiti. Dubbiin roga qabdi. Yaada gaafii komiif qeeqa keessan qaama dhimmi ilaallatu waliin mari'annee deebisnee isin biraan geenya. Qophii keenya har'aa keessatti qorumsa biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara kana kennamoo fi qophiin taasifamu. Keessummoonni keenya har'aa as istuudiyoo AMN itti affeerrannee gamas kan jiranii obbo Tafarraa Fayyisaa daayireektaraa ittaanaa tajaajila qormaataa fi madaallii barnootaati. Gama kanaa kan jiranii Dr. Damee Abarraa Yuunivarsiitii Finfinnee barsiisaa barnoota saayikooloojii yookaan xiinsammuu mootii. Dr. Dameenii digirii 2ffaa kan fudhatanii sakatta'insa fi madaallii barnootaa akkasumas digirii 3ffaanii dagaaginaa fi guddina daa'immanii irratti keessummoota keenya as istuudiyoo AMN itti argamtanii yaada keessanii daawwattoota keenyaaf qooduudhaa fi eeyyamamuu waan taatanii fi baga nagaan dhuftanii ashamaa harka fuuniin isiniin jedha. Irraa keessaniif galatooma. Qorumsi kutaa 12tti kennamu qorumsa xumuraa barnoota kutaa 12 immoo qorumsa seensa dhaabbilee barnoota olaanoo yookaan yuunivarsiitiiti. Mee obbo Tafarraa. Egaa akkuma beekamu qorumsi kutaa sadarkaa kutaa 12 irratti kenninu kaayyoo 2 kan qabu. Tokkoffaan kutaa 12 akka xumuraan sartifaayee hin goona. 2ffaan immoo isuma irratti hundaa'e immoo iyyuu ijoolleen wayi immoo barataan firii gaarii argatan immoo iyyuu yuunivarsiitii akka ittiin seenanii qorumsa sana irratti hundaa'e daa'imman kan filatamtu dhachaadha. Kanaaf kaayyoo 2 kan qabu. Kaayyoon 2 kun gara fuulduraatti bifa kanaatiin itti fufaa'e kan jedhu gaaffii guddaadha ka'aa kan jiru. Hayyoottan yuunivarsiitiin baay'ee kaasaa jiru. Kanaaf egaa gara fuulduraatti kaayyoon kun sirraa'ee keessumattiyyuu yuunivarsiitii kan ittiin seenanii tarii yuunivarsiitonni haala ittiin madaalanii kun immoo iyyuu kutaa 12 akka xumuran sartifaayee irratti hin xiyyeeffannaa garuu sadarkaa kanarra waan hin geenyeefidha. Kanaaf haalli waan hin mijeelleef bakka bu'iinsa karaa yuunivarsiitii kennameen karaa mootummaa kennameedha hojjechaa kan jirru malee. Kaayyoo 2 keessumattiyyuu kaayyoon nuti xiyyeeffachuun kan itti jiru kutaa 12 xumureera kan jiru irratti ta'uusaa ifadha. Kanaaf bifa kanaatiin hojjechaa kan jiru. Dooktar kanarrattis maal jettu? Akkuma obbo Tafariin jedhani muuxannoon agammaa jiru kanuma fakkaata. Qormaanni kutaa 12 waa lama mirkaneessa. Tokkoffaa barataan suni kutaa 1 kutaa 12 xumuruusaa kan itti sartifaayee godhamudha. Egaa hundi isaanii immoo yuunivarsiitii galuu waan hin dandeenyeef. Egaa haga tokko immoo keessaa calaleessee kan yuunivarsiitii galuu qabu sin akeekaa jechuudha. Egaa qormaanni kutaa 12 inni kennamu kun dhugumatti yuunivarsiitii galuudhaaf gaarantii godhaa yookiin inni mirkaneessaa kan jedhuuf gaaffii keessa jira. Amma fakkeenyaaf yuunivarsiitiin Finfinnee autonomous ta'aa jira jedhama. Kanaan immoo dhufii calaleessee fudhataa jechuudha. Kanaaf ministeerri barnootaa kuni maal agarsiisa? Egaa qormaanni kutaa 12 kun yuunivarsiitii galchuudhaaf gahaa akkan taane muuxannoo hin jiru garuu kanuma fakkaata. Gara fuula duraa yuunivarsiitonni hundinuu akkaataa maandeetii kennamuuf irratti hundaa'aniitiin calaleessanii eenyu eessa taa'uu qaba kan jedhu isaan murteeffatanii fudhatu jechuudha. Ammaaf garuu qormaanni kutaa 12 kaayyoo lachuu walumaa faana fayyadaa jira. Qorumsi safartuu kaayyoo barnootaati. Barnoonni kaa'ame tokko ammam akka kaa'ametti barataan baratee. Ga'umsa beekumsaa fi ilaalcha isarraa eegamu sana gonfate kan jedhu kan ittiin madaalamudha. Haala kanaan barataan kun tokko haga 12 sirna barnootaa qophaa'e irratti kaayyoo barnootaa taa'e sanaan yoo madaalama ta'e xumuraa kutaa 12 ta'a. Kan seensa immoo dhaabbilee barnootaa olaanoo yookaan yuunivarsiitii kan isaan hin baranne keessa dhufu akkamii maal jechuudha? Lama walitti hidhamuun isaa jechuudha. Akkas jechuun akkuma jedhame qorumsi tokko gizee qophaa'u sadarkaa istaandardii mataa isa danda'e qaba. Inni guddaan kaarikuleemii wajjiniin allaayindii wayi immoo kan wal simatuudhaayi kan jiru inni guddaan kaarikuleemii jala waan adda addaa kaachisuu dandeessa. Isa wajjiniin kan wal simatu moo wal simatu.
ijoolleen kana baratteetti immoo hin baranne kana madaaluu danda'amu hin danda'u kan jedhu sirriitti xiinxalame sirriitti qoratame baay'ee qorumsa kanas kan qopheessan barsiisotuma yuunivarsiitiidha. Wanni miti isa kutaa 12 jennuu kaayyoo kana qaba jennus isaan ma intaraansis itti fayyadamaa jirru kun qormaanni kun tokkumadha. Qormaata kana kan qopheessan profeerota adda addaa yeroo dheeraa qormaata qopheessuuf ogummaa kan qabanidha. Kanaaf ijoolleen kan baratte kan hin baranne miti kan qophaa'u kan baratte irraati. Keessumattiyyuu kutaa 9 amma 12tti sirriitti kan baratan irratti hundaa'ame teekistii buukii ni jira. Silabasiin ni jira. Walumaa galatti kaarikileemii ni jira. Speekii ni jira. Kan hundumaa irratti hundaa'ee jira qormaanni kan qophaa'uuna. Qormaanni kun ijoollee dandeettiisaaf kaarikileemiisaa jidduu galeessa godhee kan qophaa'udha. Kanaaf immoo muuxannoo adda addaa kan qaban barsiisota yuunivarsiitiitti kan qopheessan. Waggoottan lama asitti qabxiin barataa gadi bu'aa dhufe. Maaliif akkas ta'e? Qorannoon isin kanaan dura gaggeessitan maal agarsiisa? Sababa adda addaa qabaachuu qaba. Ifaa ifatti rakkoonsaa yookiin sababni isaa kana jedhanii kaa'uun nama dhiba. Garuu tilmaamuun hin danda'amu. Kanaan dura akkaataan gaaffii lamaffaatti dhufiniin dura gaaffii calqabaati irratti. Qormaatumti kutaa 12 kennamu kuni eenyuun isaa qophaa'u? Eenyuun sirriidha. Ogeessa qormaatatiin qophaa'a. Ogeessa immoo barnootaatiin qophaa'a. Warra gosa barnootaa isaan sirriitti beekan gosoota yuunivarsiitiitiin qophaa'a. Inni lammaffaa immoo ogeessa qormaata leenji'an teeknikaalii sirreessuudhaaf isaanis harka keessaa qabu. Innis irraa jechuudha. Haa ta'u malee qormaatumti kutaa 12 kuni dhuguma maal madaalaa? Kaayyoo isa kan madaalaa, qabiyyee isa kan madaalaa isa jettee fi ifaa ifatti barattoonni kutaa tokko kutaa 12 waan baratan san beekanii jiru. Kaayyoo san gonfatanii jiru, qabiyyee san sirriitti hubatanii jiru kan jedhu san madaala. So kanaan booda egaa nuti muuxannoo qabnurraa yookiin humna qabnurraa qormaata biraa qopheessuu waan dandeenyee fi isa ceesisu san hin qopheessine malee isa ceesisuuf fayyadamuu hin qabnu turre. Garuu ittiin fayyadamaa jirra. Inni garuu achumatti dhaabbachuu qaba ture. Kutaa 12 mirkaneessee dhaabbachuu qaba ture. Muuxannoo jirurraa itti fayyadamaa jirra. Gahumsa qabanii qabxii gaarii warri qaban odoo ce'anii kan jedhu godhamaa ture. Egaa gaaffiin lammaffaan waggaatii lamaan darbe kana kutaa 12 irratti qabxiin barattoota baay'ee gadi bu'ee jedhamee gabaafamaa jira. Dhuguma gadi bu'ee immoo maaltu uumamee kan jedhu gaaffii gaafatte. Ani firiin gadi bu'eessa jedhu kanaaf maaltu sababa maaltu kanaaf gumaachee kan jedhu yoo ilaalle egaa wanti adda ta'e tokko qormaanni yeroo amma haala addaatiin akka kennamu godhamuu isaati. Tarkaanfiin fudhatame jechuudha. Ijoolleen akka walirraan garagalchinii akka tokko tokkorraa waan fudhannee haalli mijateetiin haala kanaan qormaanni gaggeeffamuunsaa kuni tarii qormaanni baay'ee gadi bu'ee kan jedhu nama jechisuu danda'a. Akkuma walii galaatittuu gadi bu'uu isaatiif sababoonni jiru kan jedhuuf maaliif yeroo dheeraa qorannoowwan adda addaa gaggeeffamaa turanii waggaa 6 duras oduu amma jijjiiramni kun hin dhufiin duras erga dhufeen boodas qorannoowwan sadarkaa adda addaatti gaggeeffamaa turan maal agarsiisu keessattuu qorannoowwan isaanii naashinaal egzaam kan jedhaman naashinaal egzaamineeshinii fi isaa eerliyaa isaan kun maal agarsiisu egaa. Performaansiin barattoota gita isaaniitti sadarkaa isaaniitti waan beekuu qaban baay'een isaanii beekanii hin argamne. Inni lammaffaan barsiisotaan sadarkaa adda addaatti barsiisanillee sadarkaa isaaniitiif hin gitanii gahumsi isaanii gaaffii keessa jira. Adda seem taa'in maanejimentii manneen barnootallee xiyyeeffannoon isaanii barumsa irratti odoo hin taane dhimmoota adda addaati irratti. Kun walitti dhaamee jedhu egaa gadi bu'uu kanaaf baay'ee gumaachaa dhufee jira. Egaa qormaanni haala addaatiin kennamuun kuni seeroo baay'ee qorannoowwan jechaa turan namoonni jechaa turan baay'ee haasa'amaa ture miidiyaanis haa ta'aa ture sanii mirkaneesse malee yeroo waggaa 2 kana keessatti wanti addaa wanti uumame tokko jiraate tiimi. Amma waggoota 2 asitti qabxee nama mul'ate ijoolleen baay'een barnoota. Dhaabbilee olaanoo galuu dadhaban kana qorannoon kanaan dura isin gaggeessaa turtan akka ejensii keessanitti maal agarsiisaa ture bu'aan margameef? Egaa akkuma amma dooktar jedhanitti duraan dursa waan tokko beekamuun kan itti jiru adeemsi qophii qormaataa irratti waan tokko kan jijjiirameeru jiru. Istaandardiin waggaa 2 fuuldura tures istaandardiin amma tures tokkuma. Waan tokko kan jijjiirame hin jiru.
tari kan jijjirame maada akkaata qormaanittiin kenninu yookiin buufata qormaatittiin kenninudha. Kanaan dura high school irratti kennama, sadarkaa aanaa irratti kennama, amma garuu yuunivarsiitii irratti kan kenname. Kana qofaadha kan jijjirame. Egaa kanarraa kaane gizee ilaallu akkuma jedhame qabxiin ijoollee yookiin immoo adeemsi baruuf barumsa keenya fi walumaa galatti qulqullinni barnoota rakkoo keessa jira kan jedhu ture kan beekameeru. Akkuma madaallee igiraa kan jedhu early grade learning assessment hin deemsifna, kutaa afur, kutaa saddeet hin deemsifna, even amma dhiifne malee kanaan dura kutaa kudhanii fi kutaa kudha lamallee hin deemsifamna akkuma qorannoowwan sun kan agarsiisani firiin ijoollee baay'ee gadi bu'aa ta'uu isaatiidha. Egaa innis maadha komitimentii mootummaa barbaachisaa mootummaa komitimentii adda addaa barbaachisa kana sirriitti ifa godhanii akka ammaa isa amma sirriitti ifa godhameetiin amma qabsoon kan jalqaban. Malee qabxii sadii yookiin qabxii gadi bu'aa ta'uusa fakkeenyaaf waggaa sadii fuuldura kan qoratame waggaa shan fuuldura kan qoratame kutaa afur gahanii fidala addaan baasanii qubee addaan baasanii dubbisuu kan hin dandeenye parsantii 60 ol ta'uusa kan agarra jira. Kutaa afur ta'eetidha. Kun maal si agarsiisa? Kutaa 8 kutaa 10 irrattis qoratameera. Kun maal si agarsiisa? Firiin ijoollee sirriitti madaalli godhame taanaan wal kurraja adda addaarra bilisa taanii goone taanaan sirri kan ta'e qabxiin ijoollee kanadha. Kanarraa ka'ame tarkaanfii adda addaa fudhachuun itti jira kan jedhu kan nama agarsiisu qorannoon hin ture. Garuu sana fudhate gara hojiitti seene tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuu irrattidha dogongorri kan ture malee adda kan dhufe miti amma qabxiin barattoota gadi bu'aa kan ta'e waggaa 5 waggaa 6 hundura kan beekamudha. Qorumsa sana narraa bilisa gochuu fi teekinooloojiin deeggaramu waan gaarii ta'e garuu barataanii barnoota barachuu malutuun baratiin dhufe. Kanaaf barataa adabuudha malee jijjiirama fiduu miti. Hojiin hojjetamuu qabu gar jallaa irratti yaada jedhu kaasin dooktar maal jettu? Yaada gaarii kaafte. Egaa qabxiin barattoota yeroo ammaa kana gadi bu'ee inni jedhu duraanuu gadi bu'ama ture haala ittiin qoramutu rakkoo qaba hin jedhu irratti waliigallee taananii. Egaa akkuma waliigalaatitti qabxiin barattoota gadi bu'aadha. Kanaaf sababoonni maali? Eessatti immoo tarkaanfii fudhatamuu qaba ture? Amma eessatti fudhatame hin jedhu namoonni bal'inaan hin kaasu dhugaadha. Iddoo tokkotti calqabuu qaba. Bu'uuraan garuu rakkoonsaa eessaa hiikkachuu qaba? Egaa dhimmamtoota hundaayyuu adda baasne keessattuu kan daa'imman waliin hidhata qaban barsiisota mana barumsaa keessa jiran sadarkaa tokkoffaa kaasee hagaduma. Even pirii iskuulii irraa kaasee haga yuunivarsiitii keessa jiran ka'a. Inni lammaffaa maanejimentii manneen barnootaa maatii hunduma barattoota mataa isaanii dabalate hunduu gahee qaba. Garuu hundinuu gahee irraa eegamu taphachaa jira kan jedhutu gaaffii ta'aa jira. Eentu mirkaneessaa? Akkamitti beekamaa? Gaheen tokkoon tokkooyyuu beekamaa? Eentu gahee maal taphachuu qaba kan jedhu suni adda bahee himamee mariin gaggeeffamee irratti walii galamee waan hin jirree fi amma hunduu qubu walitti qabu ta'e. Ani garuu kanaan itti amanu maaliin? Rakkoon kun rakkoo bu'uuraati. Dakaa calqabeetiin sirraa dhufuu qaba. Sun immoo yeroo dheeraa fudhata. Hagasitti teenyeetu harka maranneetuma teenyee haga dakaa sirraa dhufutti eeguu qabna hin jedhuufis noo. Maalifannoo jedha seetan akkaataa namni tarkaanfiin sadarkaa mee qormaatumarrattuu isa amma hamaa ta'e kan haa qabnu jedhamee tarkaanfii fudhatame kun siree dhedhee nama fudhadhaan. Bakka tokko calqabuu qaba. Egaa bakka tokkotti calqabnee irra dakaa immoo haala keenya sirreessinee eenyu gahee maalii taphachuu qaba kan jedhu san abbaa abbaa itti goonee teenyee mari'annee qorannoo kan hafus ta'e gaggeessinee ana garuu hafas natti hin fakkaatu. Maaliif qorannoon yeroo adda addaa gaggeeffame barsiisota bira dadhabbiin cimaan akka jiru beekameera. Ga'umsi barsiisota sadarkamitti barsiisanitti ga'umsa akka hin qabne egaa ministeerri barnootaa gadi hin baase ta'a malee qorannoowwan adda addaa gaggeesseera. Fakkeenyaaf barsiisota kutaa 8 barsiisan. Waan barsiisan keessaa qoramaniitiin baay'een isaanii akka kufan quba qabna. Garuu gadi bahee uummatatti waan himame natti hin fakkaatu. Kuni egaa dhoksuun keenya kunillee harka irra qabuun keenya kunillee ani isarraa kanaaf waan gumaacha natti fakkaata. Kanaaf amma akka ammaa kanatti ogoodu waggaa 10 waggaa 15 waggaa 8 akka har'a barame kan mootummaan illee ofitti maxxansee dhuguma rakkoon kun jira jedhee fudhateera ta'e riilii waan baay'ee sirreessuu dandeenya turre. Yeroo sanatti garuu ofirraa dhiibamaa ture dhimma siyaasatti ilaalaa turan. Kanaafi amma kuni barattoota qofa adabuudha kan jedhu sana sirriin natti hin fakkaatu. Kuni barattoota adabuu miti.
sirreffa muka bakan jadu tuli galam nam bakat tokoti jalaka buka ba ega baratto ta kofrat wa nabatu miti haganu banno kabutti odefanno kabutti ministere banno ta bersotalle gaumsa inkabani hanjadu jala sarareera kanaf gaumsa koratan tarkan fi dadda fudachu akakabutti de majar amma garu management mana barumsa ke sejiru bersotta kana kamiti gaumsa akoratan gochu kabani ega gaumsa university kofatti miti kan gofatani ba by the way ega updating kan jedamu jira upgrading kan jedamu updating sunis CPD gaggeessan kana keessatti barsoonni ogummaa isaanii fooyyessuu qabu, sakatta'uu qabu, hojii isaanii hojmaata isaanii yeroo yeroon sakatta'uu qabu, rakkoo isaanii addaan baasuu qabu, garamitti akka deeman, inni lafa taa'ee fi inni hojjechaa jiran wal gitamu waliin gitu kan jedhu kana sirriitti ilaaluu qabu. Maatiin illee even stakeholder nuun biraan illee gargaartonni keenya kan biroo illee kanarratti nu gargaaruu qabu. Maatiin illee ijoollee akkamitti akka gargaaruu qabutti himamuu qaba. Erga beekeen boodammoo to'atamuu qaba. Mari'atamuu qaba. Barsiisonni illee ogeessonni barnootaa illee barattoonni illee ta'anii tuma mari'achiisanii rakkoon keenya kana sadarkaa kanarra jira maal gochuu qabna karamitti deemuu qabna han jedhu kuni I think marii bal'aan gaggeeffamee irratti walii galmee tarkaan fiti seenamuu qaba. Amma garuu barattoota adabuudhaaf malee isa biraan laallanne kan jedhu kun anaafi barattoota adabuu fi miti bakka tokkotti calqabuu qaba. Bu'uuraan garuu dakaa kaasee rakkoon hiikkachuu qaba. Kanarratti dhimamtoonni hundi nu walii galanii mari'atanii hojjechuu qaban kan jedhu yaada qaba. Isin qorannoo gaggeessitu qorannoon isin gaggeessitan sadarkaa adda addaa irratti barumsi kennamu maalirra jira kan jedhu qorattanii qaama dhimmi ilaallatuu fi dhiyeessitu. Haala kanaan qorannoon isin gaggeessitanii maal agarsiisa keessumaayyuu kufaatii qulqullina barnootaa yeroo ammaa kana mul'atuuf dursitanii isin qorannoo keessaniin argattaniirtu. Akka ministeera barumsaattis yookiin akka waajjira keenyattis kan itti amannu gochi amma tarkaanfii nama fudhatamaa jiru kun barattoota miidhuuf miti. Barattootas jiddu galeessa kan godhe miti. Inni guddaan maadhaa adeemsa sirna barnootaa keenya rakkoo jiru kana rakkoo wal xaxaa jiru kana hiikuun nutti jiraadha. Rakkoon kun immoo kan uumame amma miti. Rakkoon kun immoo qaatuma kan dur beekameera kan uumame. Akkuma jira addaan baateensa maadhaa inni amma ifaatiin uummanni akka beeku. Godhame inni kanaan dura ifaatiin uummanni akka hin beekne gochuu dhabuu irratti dogongorre kan ture malee rakkoon kan jiru kanaan dura. Fakkeenyaaf akkuma kaachifte nuti egiraan qorannaa kutaa 8 isuma sala kaachifne kana hundumtuu qorannoon keenya kan agarsiisani adeemsa baruuf barsiisuu keenya yookiin qulqullinni barumsa balaa adda addaa keessa akka jiru kan agarsiisan turan. Kanarraa ka'amee maaltu godhame kan jedhu akkuma sila ibsame. Hojiin barumsa yookiin barumsa irratti fooyya'insa argamu yeroo dheeraa fudhata. Even amma waggaa lama ijoolleen kutaa 12 fudhatte parsantii 3.2 yookiin parsantii 3.3 shantamaaf olf kan fidde. Paasiin gintanii kan fidde jechaadha. Amma sitti fufa kun yeroo muraasaaf. Maaliif hojiin barumsa baay'ee wal xaxaa waan ta'eef yeroo fudhata. Haa ta'u malee garuu kun yeroo fudhatama jedhee kan ta'amiru hin jiru keessumattuu karaa ministeera barumsaatiin. Tokkoffaa akkuma jedhame isa rakkoonsa bu'uura gajjalla irratti hiikamuun itti jira kan jedhu waan ta'eef gajjalla irratti hojii guddaa hojjetamaa kan jiru. Amma fakkeenyaaf O-class KG-faa irratti isa gajjalla irratti babal'isuun itti jira jedhame akkuma dhageessan gara 30,000 ol hojiin baay'een kan hojjetamu K-1 irratti. Hojii barumsa sagajjala irrattidha. Lammaffaan sirna barnootaa. Sirna barnootaa kompiliitilii jijjiirameera. Kam ijoollee akkamiin dandeenyu danda'amu kan jiru. Sadaffaan barsiisota irrattidha. Inni guddaan ijoon barsiisota. Barsiisonni otoo hin dandeenyin barsiisonni rakkina humnaa bakka qabanitti adeemsa baruuf barsiisuu fooyyessuu hin danda'amu. Kanaaf leenjii babal'aa ganna kanas kennama gara fuulduraattis kennamee tureera. Amma barsiisota irratti investimentii guddaa hojjetamaa kan jiru. Kan bira gaggeessitoota manneetii barnootaa leenjii adda addaa fudhataniiru akkaataa ittiin gaggeessan akkaataa akkamitti barsiisota qabuun akkamitti gaggeessu akkatti jiru. Isaa achimmoo maatiinis bal'ina irratti hirmaatu jira jedhame paakeejii bifa kanaatiin hojii guddaa hojjetamaa kan jiru. Inni guddaan immoo iyyuu even istaandardii manneetii barnootaa baay'een isaanii istaandardii gadiidha. Kanaaf manneetii barnootaa jijjiiruu gabaatii adda addaa
guutu kana irratti tarkaanfii baay'ee hojjetamaa kan jiru. Garuu kanas ta'e yeroo gabaabaatti bu'aan argama jennee yaadnu ammas garuu bu'uura irratti xiyyeeffannaa guddaa hojjetamaa kan jiru kan jedhu hubannoo fudhachuun barbaachisa. Manneen barnootaa sadarkaan isaanii haalli keessa jiran walgata. Keessumaa manni barumsa mootummaaf, manni barumsa dhuunfaa, manni barumsa Finfinnee irraa achi fagoo jiruu fi as dhihoo jiru garaagartee qaba. Garaagartee kana qormaata baastan keessatti haala keessa galchitu moo hin galchitan? Garaagarteen jiru kun akkamiin furama? Kanarratti ministeerri barnootaa sadarkaa adda addaatti manneen barnootaa babal'isee waliin gahuu dhimma aksesibiliitii ikiitii kana hir'isuu irratti waggaatii darban guddaa hojjetameera. Ani ayitiin kun dhimma guddaa natti hin fakkaatu. Manneen barnoota dhuunfatii fi manneen barnoota mootummaadhaa sadarkaa amma jiru walgituma waliin gitan kan jedhu dhuguma waliin gitanii. Maaliif waliin ginne? Manneen barnoota dhuunfaadhaa bu'aadhaaf hojjetu. Irra guddaa bu'aadhaaf hojjetu. Kanaaf leecaaluu guuttatanii, kaan guuttatanii, maatii mobilaayis godhanii waa tokko godhan. Manneen mootummaa ammoo akkuma agartu baay'een isaanii baadiyyaadha. Baay'een isaanii teeknooloojii irraa fagoo jiru. Baay'een isaanii leecaalluu isaan barbaachisu. Ijoolleedhaaf barbaachisu. Kan hanqatee hanqatu barsiisota cimuu muuxannoo qabanillee manneen barnoota dhuunfatitti irra qaba. Maaliif waan gaariidhaan waan qaxaraniif. Deebi'ee lammaffaamuu manneen barnoota magaala keessa jiran manneen barnoota kan mootummaa ta'anii kan magaala keessa jirantu barsiisota muuxannoo qaba. Maaliif namni baadiyyaa ture magaala galuu barbaada? Uumama namaati kuni. Kanaaf manneen barnoota baadiyyaatii fi manneen barnoota magaalaa kan mootummaa akkasuma manneen barnoota mootummaatii fi kan dhuunfaa bira qabnu yoo laallu haala amma jiruun barsiisota gahumsa qaban leecaaloo qabanii ni caalu. Egaa kana mootummaan gara fuula duraa xiyyeeffannoon irratti hojjetee sirreessuu waan qabudha jedhee tana yaada. Manneen barnoonni hundinuu istaandardii wal fakkaatuun madaalamu qabu. Maaliif ijoolleen kutaa 6, kutaa 8, kutaa 10 irratti ammoo wal faana madaalamu. Asii dhufee achii baratee hin jiru qixa madaalamu waan ta'eef istaandardiin mana barnootaa keessatti guutamuu qabu. Kan dhuunfas ta'ee, kan mootummaas ta'ee, magaalas ta'ee, baadiyyaas ta'ee. Haala wal fakkaatan leecaaluun guutamuufi qaba. Istaandardii tokko irratti madaalla yoo ta'e barattoota kana mana barnootaa laallatee kanaadha. Gama biraatiin barsiisotumti barattoonni maatiin manneen barnootaa gaggeessitoota manneen maaltu irraa eegama jettee yaada guddaa kaasteerta. Ani hundinuu tokkoffaa taa'aniitiin gahee irraa eegamu adda baafachuu qaban jedhee yaadan. Tokkoon tokkoonsaa barattoota gargaaruu irratti gaheen taphachuu qaba. Maatiin gahee maal taphachuu qaba? Egaa akka maatii biyya keenyatti irratti akkuma beektu baay'een isaanii egaa barnoota irraas fagoo waan jiranii fi ijoolleedhaan maal barbaachisatti yoo gaafatte nyaatee dhugnaan hin gahaa uffatte. Amma miidiyaa tokkorraa kan inni ani ofii kiyyaa fi dhaga'e maatiin nuti barate jedhamu sadarkaa barnootaa ragaa barnootaa barbaadamu qabu digiriif sanaa ol qabu. Mucaan isaa kutaa meeqallee akka ta'e kan adda baasin hin beeknedha. Kanaan duras biyya kana keessatti warrumaan barannetu garuu ijoollee ciccimoo baase hin baranne qofaa yoo jennee jedheen itti. Sirriidha. Maatiin akkuma waliigalaatittu kanan jechuu barbaade. Maalinni haa baratus haa barachuu dhabuus hanqatee hanqatu barattoonni mana barumsaa ooluu isaanii to'achuu qabu. Eessa ooluu? Eenyu faana ooluu? Maal hojjechaa ooluu? Kun amma barachuuf barachuu dhabuu hin barbaadu. Gaa'ima maatiin taphachuu qabudha. Maatiin barate haga tokko barattoota ofiitee hin qayyabachiisaa. Kan hin barannellee bariin hin qaxara. Nama qayyabachiisuu danda'u hin qaxara. Karaa adda addaatiin ijoolleen gargaarsa akkaataa argatan uumuu qabudha. Manattoo galan hojiidhaan dur jaajessuu qofa osoo hin taane yeroo muraasa kennaniif hojiin hojjetan jechuun miti. Ijoolleen hojjechaa barachuun isaanii ni gargaara malee dhiibbaan qabu. Garuu naa baratanii wal simsiisuu qabu. Yeroo itti qayyabatan, yeroo itti hojii manaa hojjetan, yeroo hojii maatii isaanii itti gargaaran kan hunda sirriitti ilaalaniitiin hubannoo keessa galanii barattoota gargaaruun baay'ee gaariidha. Kanaaf hundinuu gahee ofii beekuu qaba. Barattoonni illee egaa deemaniitiin biyya ijaaru. Barattoonni kun biyya ijaaru. Sadarkaa adda addaatti ogeessa adda addaa ta'aniitiin biyya gargaaru. Biyya kana haa jiraatanis biyya alaa haa deemanis deemanii deemu biyyaan jedhan qabu. Biyya kana gargaaruu keessatti egaa dabareedha walirraa fuudha. Jenereeshin irraa kuni umrii muraasa qaba. Kanaaf kuni sirriitti galee fi biyya keenya ijaaruudhaaf maaltu nurraa eegama? Gahumsa maal horachuu qabna? Gara fuula duraatti kaayyoon keenya maal ta'uu qaba? Har'eessa jirra? Boro'eessa gahuu qabna? Han jedhu kana sirriitti guduuffatanii beekaniitiin akkasitti yaaduu qaban jedhee tana yaada. Gaafa barsiisotaatiin ani waa lama.
isan kasanirani duguma ani sagat kuban qaba banana ministry bernota aggressively lenji kenu dafti de ma kajur kuban qaba oge sabar sutatvis akisu bar sutat sabje go sadaddatini gawum sabar sutat cimsu gafi tokon qaba ega serne bernota jijjira majira jijjira mezjira ba insane amma barato tarkas kee bar sutat tarkas geer kunu wan guddal garu sirnu bernota yero yero jijjira mukana humna nama baachu dande umunis ba e garida kane chung gaumsa nama kabusan orachum ba ye barbaachi sa barsona rajiranis gaumsa karotun tatafin godamu qaba kallat yaddadatin garafu le durat simot ye fannu guddal tikennamu qaba lenji bersotatif gaumsa qofamiti bersota barsoni kenye si ayna sin qaban iro amma ba insani si ayna sin qaban kanafi an akum amma barnot jijiru daf akasuma simmo serna barnota jijiru daf gawum sabarsota jijiru daf motumman kallati la fakaye de majuru si ayna barsota ratto jechu qaba juruf jirenye barsota hala hi kakabun jijiramu qaba barsisan gafa jurun sa jijirame tiye fanno ke nafake nafa mudurna nutu barannu barsuko inda durna barannu ganama kutasa galo barsisani sa abodde odunam nisan ndirqisisin baye insani sa abodde mekapinu gen oji branka bani dimma branka bani minda makaban sani ngalate fatani dinini ega jurusani san jirachisudaf hindan desechu da minda ne rosani kanavi akabar si sonni kenya hoji berno tatrat gutu magutu tiye fatani dinin baratotas gargarani office gargarani hawasas gargarani bias gargarani I think se ay universitali ba e barbachi sada gom sabratechu barbade tanani tole ulfada obbo tafarran gafi duraka e akuma jurutti ta e barattoonni isin standardi wal fakkaatuun hunduma guutuu biyya kanarratti barattoota kutaa 12 fi qorumsa kennitu qophii qorumsaa keessatti saayinsii peedaagoojii hordofuun waan tokko ta'ee garuu barataan hundi carraan inni qabu manni barumsaa banamu caasanaa banamu malee garaagara bakki itti kitaabni hin geenye jira bakka itti barnootuma guutummaatti hin baranne jira bakka tokko tokkotti immoo waan nama ajaa'ibu waggaa lamaa asitti kan mul'ate firiinumti isin argitan manneen barnootaa fi aanaalee keessa jiran kan siruman dabarsinatu jiru kun maal jechuudha akkamitti waan tokko sirrata jedhu egaa akkuma jedhame inni guddaan manneeti barnootaa hundumtu qabiyyeen isaanii tokkodha kan jedhu ilaalle tokko miti jechuun nan dandeenya kanaaf iyyuu mootummaan hojii ijoo godhate istaandardii manneeti barnootaa gara tokkootti jijjiiruu natti jira jedhee amma agireesivilii hojjechaa kan jiru kanadha. Kun mootummaa bichaa miti uummata wajjiniinis ta'ee sagantaa adda addaadhaan amma sochii uummata kan uumee manneeti barnootaa sadarkaa isaanii miinimam istaandardii guutuu natti jira. Jira sadarkaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, arfaffaa kan jedhamu jiru. Amma baay'een isaanii wayi sadarkaa tokkoffaadha yookiin sadarkaa lammaffaadha gadi aana kan ta'anidha. Kan kuni baadiyyaa keessas jira magaalaa keessas jira iddoo hundumaa naannoo hundumaa jira kanaaf kana gochuun akka hojii ijoo tokkootti akkuma isa humna namaa sirna barnootaa fooyyessuu bichaa miti humna namaa cimsuu bichaa miti manneetti barnootaa ijoolleef haala mijaa ta'uun itti jirti yeroo isaan baratu kan jedhu kuni qoratamee tokkoon kan taane beekame hojii cimaadha kan hojjetamaa jiru garuu hankeenyi qophiin keenyi bizee nuti qopheessinu. Specifically manneen barnootaa kuni fooyyaadha ijoollee kanaaf kanadha kunimmoo gad aanaadha kanaaf immoo kanadha kan jedhuutin miti kun kan qopheessan asiyuun hundumti isaanii sirna barnootaa kana baratu sirna barnootaa kitaaba kenname kana baratu jennee isarratti hundoofneetidha kan qopheessan kana gochuu waan hin dandeenyeef jechaadha kanaaf asirratti manneetiin barnoota fooyya'insa qaban ijoollee isaanii. Bifa haalaatiin dabarsu bifa fooyyaa qabaatiin dabarsuu danda'u warri gadi aanan immoo sadarkaa kanaatiin ijoolleen isaanii gar xiqqaachuu danda'u kan darbanina qabiyyeen manneen barnootaa dhiibbaa hin fidu jennee hin fudhannu nuti dhiibbaa fidaa garuu kana fooyyessuu immoo hojii tokko ta'ee hojjetamu itti jiraadha kana ta'ee garuu inni ijoo guddi jenna galcha barbaachisaa ta'ee qophaa'ee. Qaamni sadan tokko garuu hojii hojjechuu baatan jennaan faayidaa hin qabu tokkoffaa inni guddaan barattoota matuma isaanii jira barumsaaf of qopheessuun isaan itti jira carraaquun isaan itti jira yaaluun itti jira dubbisuun itti jira bu'ii bahii adda addaa keessa darbuun isaan itti jira
utun enyu utun egin jechana kanaf barattota lamma fannu barsisota akkuma jedan barsisonni khara qabiyeda bekumsa qabiyetinis akkuma jedame kakkaumsanis even social intelligence sanis bifat kan anta sadafannu matida jarren kun sadan addadureda foye insa qabti jolle fechada kanaf mada tokofa manneti barnuza foye so standard dakka egan gochu kuni erga egame bodumo jarren kun sadan garu addadureedan hoji kanarattu jittu jira kanjeru kallattin ifate kame hoji no jita majira nuti garu asium dubtisani tokokate eda kan kopye su dandenyu male addan bafne specifically mana barusa kanaf jittu dandenyu kana gochu wal dandenye fechada Karena tasu sembarnun mesti degree sedapa, dagangnya kudina dah imani ratikan sih korat tawan tevi. Korum syarat itu roba, korum sih kenapa bu ansa way tapi kamu ti syaki tu ka amanamu ma korum sih kunina thami, korum sih kunimu login bae, yo kanimu korum sih kunimu hal itu kenapa sih sering itu kan jero barata rise, mani marnotais, bersisan mesti mata asas. Yeroo baay'ee komii tuqa komii kan akkamitti ilaaltu dhumarratti dhaamsisin dabarsitanii barattoonni sammuu isaanii qorumsaaf akkamitti of qopheessuu qabu jettu anna qormaataa yeroo qormaanni kennamu shakkiin hin ka'a infaakt shakkiin tokko tokko bu'uura qabaachuu ni mala yeroo qormaanni tatameetillee shakkiidhaaf sababa ta'utu jira qormaanni kennamee barattoonni kufuudhaan yookiin mana barnootaa tokko keessatti ijoolleen darbuun qofti garuu qormaanna sammuusaa shakkii kana keessa waan nama galchuu hin qabu. Kanaaf inni guddaan maaltu godhamuu qaba? Amshuura gammaallee hagam beekutan illee ogeessa qormaataati. Egaa eeriyaa sannan beekaa baay'een isaanii barattootuma keenya warra ejensii keessa hojjetanii hagam beekutti qormaanni dhimma biyyaati irratti murtee kennuudhaan kutaa 12 irratti eenyu hagaluu inni galee kun immoo biyya ijaaruu keessatti gahee guddaa qaba eenyu hagaluu eenyu afurratti murteessaa waan jiruufi atiin kun dhimma biyyaati dhimma nama dhuunfaa yookiin hin garee tokkootii miti qormaanna tamuu qabu kana sirriitti waatamuu qaba of eeggannoo cimaan godhamuu qaba garuummoo qormaanni kennamee qabxiin gabbuudhaaf yookiin qabxii gareen muraasni qabxii gaarii fideedhaaf hima haatame jedhaniitiin walitti maxxansuun kuni waan laalamuu qabudha gara fuula duraatti hin hatamu jechuu miti qormaanni. Bakki tatamus hin jiru jechuun miti kanaaf namoonni firoottan isaaniis haa ta'u manneen barnootas ijoolleen isaanii darbee fi tokkoffaa lammaffaa jedhamu barbaadan kun jijjiiramuu qabu hin jijjiiramus jennee ala leen jedhama kennamu kun tokko kanaadha barsiisonni wal dorgomaa turanii maanejimentiin manneen barnootaa wal dorgomaa turanii manneen barnoota dhuunfatii fi manneen barnoota mootummaa wal dorgomaa turanii kan dhuunfatii fi kan dhuunfaa ulfaana wal dorgomaa turanii kana keessatti yakki guddaan hojjetameera kuni garuu irra deebi'amee hojjetamuu qabu kanaan booda kun dhaabbachuu qaba hundinuu haqa isaa hojjetee argatee beekee haala biyya gara fuula duraatti ijaaruudha hojjechuu qaba kanaafi yeroo hunda qormaanninnaa kennamu hin hatama jedhee shakkiin uumamu kunis kan shakkii sirriin itti hin fakkaatu of jijjiiruu qabna hundi keenyaa jijjiiramuu qabna namni nu karaa qaxxaamuraati waa argachuu qaba jennee warri tumsinu harka keenya keessaa fudhachuu qabna inni guddaan garuu daa'imman sirriitti akka gahumsa horatan gochuu qabna barattoonni. Maaltirraa eegama akkamittoo qayyabata rakkoo kana keessaa bahu kan jedhu ani dura kaayyoo haa horataniin jedha barattoonni kaayyoo qabaachuu qabu barattoonni gaafuma fuga ani eenyudha gara fuula duraa maal ta'utu narraa jira maaltu na eeggata biyya ijaaruu keessatti ofuma ijaaruu keessatti maatii gargaaruu keessatti biyya gargaaruu keessatti maaltu narraa eegama kan jedhu kaayyoo qabaachuu qabu namni kaayyoo qabummoo kaayyoo san bira ga'uudhaafi tarsiima adda addaa baafata. Tarsiimoo sanarratti hojjetaa deemee waan barbaadu sanii harkaan gaataa jechuudha. Kanaaf ammallee ani barattoota kanan gorsu kaayyoo qabaachuu qabu itti yaaduu qabu biyya kana gara fuula duraa kan gaggeessu isaaniidha biyyi kan isaaniiti. Kanaaf biyya kana baatanii deemuudhaafi karaa haqaatiin karaa ga'umsa horatanii deemaniitiin qofa akka ta'e hubataniitiin of ga'umsuudhaaf sirnaan qayyabachuu sirnaan hojjechuu beekuudhaaf ifaajotu irra jiraan jedha ani kanan dabarsadhu. Tole obbo Tafarraan egaa yaada gudunfaa gaafilee dura kaasirratti siin kaastu kan inni itti dabalu qorumsa kanarratti. Keessumayyuu digitaalaayizdi gochuu yookaan teeknooloojii caalatti fayyadamuudhaaf qophiin jiru maal fakkaata komii yeroo adda addaatti immoo sababa garaa garaa ragaan badee maal jedhamu isin bira dhufaa akkamitti keessummeessitu qabiinsi ragaalee keessan maal fakkaata kan jiru kaasu. Egaa akkuma dooktar bal'inaa waan kaasaniif isa sanarratti yeroo fudhachuun barbaadan
waluma galatti qormaata hatiinsa qormaata wajjin ilaalchise sababni guddaan gara yuunivarsiitiitti akka deemuyyuu kan godhame kanadha. Rakkoon akka kanaa waan tureef. Egaa tokko tokko akkuma jedhe hojii hojjechuu dhiisee sababa kanaatiin kan maqaa adeemsa qormaatichaa gurraachisuuf kan deemu qaamni jira. Garuu qabatamaa kan ta'e immoo rakkoon jira. Rakkoo kana keessaa qoranneetidha iyyuu rakkoo kana keessaa bahu integriitii qormaataa kanaa eeguun nutti jira. Qormaanni kennamu kan uummanni amanii fudhatu ta'uun itti jira kan jedhu qoratame ittidha. Inni guddaan furmaanni iddoon qormaata kennamu jijjiiruun nutti jiraadha. Kanaatidha kanarratti erga keessumatti iyyuu erga waggoota lamaan kana rakkoo kana hiikuuf yaalii goonerra. Yoo personal kurrajaa minaan jiraachuun mala garuu qormaan hatamee adeemsa wanni sana kan faallessu garuu waggaa lamoota kan nuun qunnamne. Kanaaf rakkoon kun akkuma jedhame bakka rakkoo balaaleffachuu nutti jirudha. Waan hin taane yeroo adeemsa gabaabaadhaan daandii gabaabaadhaan ijoolleen isaanii firee gaarii argachuu kan ittiin jiru kan jedhu ejjennoo hundumaa ta'uun itti jira kan jedhu fudhannee karaa keenya. Inni guddaan amma gochuun itti jira jennee yaadneyyu qormaata kana gara dijitaala onlaayin gochuun itti jira kan jedhu karaa mootummaa murtii guddaan jira. Qophiinis godhamaa jira. Iddoon barana iddoo muraasa irratti yaaliif gochuuf qophaa'aa jirra. Kanaaf rakkoo hundumaaf iyyuu furmaata kan ta'u dijitaala gochuudha. Kana keessatti hanni jiru ijoollees mana isaanii gara yuunivarsiitiitti tiraanspoortii gochuun hin jiru. Waan hundumaafi ijoolleen tasgabbaaf ta'e fudhachuu kan dandeessu sistemii kana yoo uumne waan ta'eef kanarra yaalii gochaa jirra. Garuu infiraastiraakcharii isaa guutuun baay'ee kaapitaal intensiiviidha. Kanadha xinnoo mootummaa chaalenjii gochaa kan jiru. I think mootummaan sadarkaadhaan itti deemuu nutti jira. Takkaatti maasiivilii hundumaa iddoo hundumaatti onlaayinii gochuurra magaala irratti jalqabne isaa achi ogummaa adda addaas humna adda addaas uumaa. Yeroo tokko akka biyyoolessaatti haalatti hin kenninu uumuu nutti jira jedhamee yaadamaa jira. Kanaaf furmaanni inni uumaa kanadha jennee hojjechaa kan jirru. Xumura irratti kan isin tonkaasin hafame dhimma ragaalee qabachuu fi komiidhaaniin wal qabatee yeroo qorumsi kenname baay'insaa hiriirri karra kana dura baay'ata waan ta'eef komii kanaan wal qabate keessummeessuu fi qabeensa ragaaleetiin wal qabate. Egaa komii kana ilaalchisee baay'isuu akkaataan ittiin sirreeffamu. Adeemsisaa yaa'u teknoolojii irratti kan hundaa'e waan ta'eef waan tokko shakkii hin qabu. Yaa'u namni takka takka ekspeektii godha. Qabxii guddaan fida jedhee ekspeektii godha. Akkata isaammoo iyyuu qophiisaa yookiin immoo teeknikaalii gizeema qorataman sana kan dogongoran baay'ee hin jiru. Buukilatii sirriidhaan hin guutani, koodii sirriidhaan hin guutani. Koodii qorumsa fudhatanii buukilatii sana dhiisaniitiin waan hin taane guutu. Innas bifa hin taaneetiin rizaaltiin isaanii gadi bu'aata. Kana kanarraa ka'anii iyyannoo akkuma akka barbaadanitti dhiyeeffatu. Gin iyyannoo kanarraa ka'ee dogongorri kan argame kan sirraa hin jiru. Iddeen ani addana dhufe argittichaadha. Kanaaf sistemiin jira, haalattiin iyyatanii jira, sistemii iyyannoo isaanii kan cheekii kan godhu jira. Daataa amansiisaa ta'e, sistemii amansiisaa ta'e waajjira sana keessa jira. Ijoollee sirreessa firii isaanii bifa dhugaa ta'eetiin ibsuuf jechaadha. Kanarratti shakkii adda addaa ijoolleen keenyas qabaachuun ittiin jiru, barattoonnis qabaachuun ittiin jiru. Karaa keenya konfidenshaalii bifa kanaatiin kan amansiisu. Daataa waan hin jedhee fi ragaa biyya kanaa guutuutti isin bira jira waan ta'eef qabeessa daataa keessatti qabeessa immoo inni akkuma jedhame ijoolleefis dhaamsi dabarsee inni akkuma jedhame gara miiliyoona 32 jira daataan barattoota. Ani hundumta keessan nu bira jira. Amma 89 jalqabee gara dijitaalitti jijjiirra. 89 gara miiliyoona 11 kan ta'u gana kan barana dijitaalaayizii ta'u jira. Kanaaf isa qabiyyee kana dijitaalii goone isa achi rakkoo adda addaa sigaatii adda addaa amma sigaatii guddaadha kan qabnu nuti yoo akkuma jedhameyyuu raagaan kun dijitaalaayizii bakka hin taanetti baduu danda'a. Wanni isa gadhiisuu danda'a. Qalamni isa gadhiisuu danda'a jennee amma 89 as kan jiru almost gara miiliyoona 24 dijitaalaayizii gooneerra. Ishaafti immoo barana xumurraa kanarratti xiyyeeffannoo hojii guddaa hojjechaa jira. Ijoolleen maal jettu? Ijoolleef egaa akka sadhumaatti barana qorumsa ganaadha. Guyyaan murtaa'e yeroo murtaa'u ifan ta'a.
garu wata wajji gara dumarratti kennuuf qoppi gochaa jirranati kanaaf ijoolleen batakka kesmattiyu galbeen qaru barattoota xumurameera gara kuma ibbatorwaafi wayiti barana fudhata jenneet qopheessaa jirrama kanaaf waan sadii isaan irraa eegama tokko sammuudhaan qophaa'uutti jira tasgabba'uun isaanitti jira lammaffaan immoo iyyuu baruu amma yeroo amma hojiin baruu barumsa xumuramaa jira isa baratan sana sirriitti konsolideetii gochuun isaanitti jira kana godhaniidhaan tasgabba'anii manni gochisaa jira sadaffaan immoo iyyuu keessumattuu isa hanna kana sirriitti balaaleffachuun isaanitti jira hannaan kan argame eessayyuu isaaniin geessisu mnaalbaat yuunivarsiitii semisteera tokko semisteera lama turuu danda'u isaa achitti fufuu hin danda'ani kanaaf uf danda'anii amma danda'anii akka hojjetanii gorsuu kan ergaa dabarsuu hin barbaadu. Istuudiyoo AMN itti argamtanii yaada keessanii daawwattoota keenyaaf waan qoodanii fi hedduun isin galatoomfadhaa galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa daawwattoota keenyaa qophiin har'aaf qopheeffannee kanumaan xumurama torban qophii biraa mata duree biraatiin walitti deebina waan waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa.